الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة رمزاء آمان وعنوان السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يواران سنة ربي فدي وإيه عمل غاري حسن الخلق جتم مال جتودا وجلال حديث تكادو akka ajaa'ibatti na dhaabeen isin jira. Hadiisni san maal jaa? والحديث في صحيح الجامع وفي سلسلة الصحيحة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وannummaan rabbiin anna ergeefu amala gaarii isinii guutuu fi jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waa'ee kanarraa hin jechu amala gaarii haala toluun maal jechuudha? Waan takkatti hin haajamnuun isiniin jaa obboleeyyan kiyya, akka amala gaariitti waan itti haajamnu. Gurbaa masjiida keessatti agaruu malta areeda isaa guddifatee garuu abbaa areeda guddifadhaa jee sana alayhi salaatu wassalaam amala isaa hin qabu. Obboleettii agartaa niqaabata godhattee garuu abbaa niqaaba godhadhaa jee san salawaatullaahi wasalaamu alayhi amala isaa san hin qabdu. Gurbaa masjiida keessatti agartaa abbootii isaa kan hin kabajne, ijoollee baajaaj daleeyduus abbootii isaanii warra hin kabajne agarta. Rabbiin nama takkaaf godheetiti halaafii biiroo keessa ta'uu mala, garuu abbaan isaa hiriyaan abbootii isaa yeroo bira dhufan fuula itti guutaa, mallaa isaatiin achi garagalee isaan dubbisaa, amala gaariitti haajama jechuudha. Intala agaltaan isiniin jaa hijaaba isii guutuu uffatteetiti garuu akka qooqii isii dhageenutti karaa jidduutti kofalti. Gurbaa agartaa ammas salaata sanan masgiidatti kasalaatu, garuu masgiidarraa yeroo bahe nama arrabsu, nama abaaru, waan fokkotaa dubbataa, amala gaariitti haajama jechuudha. Intala agartaa huccuu ammaan tanaa faashinaa mini iskartii san uffattee yookaanuu iskinii jiinsii uffattee ta manarraa baasu, rifeensa banaa, amala gaariitti haajamtiin siin jaa. Kanaafuu akkaan isiniin jee wallaahi horitti hin haajamnuun isiniin jaa. Tarbiyaa fi amala gaarii wanni itti haajamnu. Ammaan tana kadhabne kana jechuudha. Amala gaarii jechuun maal jechuudha? Beekumsi ati qabdu maal faayidaa qaba yoo nama gaarii hin goone? Beekumsi ati qabdu obboleessa kee kasitti balleesse yoo ofii isaatiin goone maal faayidaa qaba beekumsi ati qabdu? Kanaafuu alhusnu jechuun gaarii jechuun diddul qabiih faallaa fokkotaati. Yuqaalu ni ja'ama imra'atun hasnaa ya'anii jamiila. Intala gaarii wanni itti fadhame intala bareedduu, gurbaa gaarii wanni itti fadhame gurbaa bareedaa. Khuluq jechuun amala abbaan itti uumamu jechuudha. Sani obboleeyyan kiyya bakka lamatti qoodamaa. Ka duraa jibilli jedhaniin abbaan kan itti uumame. Ka lammeessaa muktasib carraaqataan arkachuu ka dandeenyu jechuudha. Ka duraa jibilli ka jenne abbaan kan itti uumame kamaa jaa'a fi sahiihi Muslim min hadiisi Abdillahi ibni Abbaasin رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لأشج عبد القيس رضي الله عنه إن فيك خصلتين يحبهم الله الهلم والأنا. رسول صلوات ربي وسلامه عليه أشج عبد القيس رضي الله عنه أتي حالتي لما قبضاجين حالتي لمن سنو كربين جالت سنمالي أبسابي جرجرو له الهلم جيشون نمتك خميدو دندسو الرئيساب دبرو جيشون والأنا جيشون دبي تك غبا أدون تين إسي دوبا مالتو جرا جيشون gabaabdutti obsaa fi jarjariinsa dhabuu kana qabdaa jeen eenyuutuutu akkana ja'ani irra caalaa ilma namaati akkana ja'a salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. وفي رواية برا كيست مالجي والرواية عند أحمد والبخاري في الأدب المفرد وفي السنن أبي داود وصححه علامة الألباني في ظلال الجنة وفي صحيح أدب المفرد. يا إرجما ربي أنا أتخلق بهما أم الله جبلني عليهما جين أنا تو حالتي لمن سن إفرتي بدمو ربي تو أكنتي إتنؤوني جناني. قال عليه أفضل الصلاة وأتم السلام بل الله جبلك عليهما ربي تو أكنتي إتنؤوني جين. سنبود إنما قال الحمد لله الذي جبلني على خلتين التي يحبهم الله ورسوله عليه الصلاة والسلام. فارون تربي في ربي سنو حالتي لمن كان رتي خنؤوم كإسا في إرجمان إسا جالته فارون بوسون تربي في نما كان برتي عمل لغارين أكما حفوراتي odoo hin rakkannetti gaarii ta'a namni kun akkuma hafuura isaa yeroo hafuura baasnu wayii rakkanna nama kana biratti akkana jechuudha. Talammii isaa muktasib carraaqqannee argachuu ta dandeenye jechuudha amala gaarii. Qur'aanni kana akka gaariitti nu ibsee jira. Hadiisni rasuulaatis alayhi salaatu wassalaam akka gaariitti nu ibsanii jiran kana. Rabbiin jalla sanaahu maal jee qad aflaa من تزكى. شيخنا عبد الرحمن السعدي رحمة الله عليه رحمة واسعة آية يرو فسر مالجي dhugumanii milkaawee je namni lubbuu isaa qulqulley maalirraa shirkirraa nama miidhurraa amala fokkotorraa namni lubbuu isaa qulqulleesse dhugumaanii milkaawee. Tareefuun kana yeroon haasawa kiyya osoon hin jalqabin qare aayata suuratu shamsi keessatti qad aflaha man zakkaahaa ta jettuuf yeroo fassaru maal jee dhugumatti milkaawee jee man xahara nafsahu min azunuub namni dilirraa lubbuu isaa qulqulleesse dhugumaanii milkaawee wa xaharahaa min al'uyuub irroominarraa namni lubbuu isaa qulqulleesse dhugumaanii milkaawee. Rabbii isa waa dhokote cufa beeku isaaf ajajamuudhaan namni lubbuu isaa qulqulleesse dhugumaanii milkaawee jedhe. ورفع قدرها وشأنها بالعلم النافع والعمل الصالح namni lubbuu isaa gatii itti godhe sadarkaa kanneefi beekumsa faayidaa qabuu fi amala gaariidhaan lubbuu isaa namni ol fuudhe dhugumaanii milkaawee jiru. Kanaafuu jaalawwan kiyya Namni nam lamaa jechuudha. Namni nam lama nama lubbuu isaa injifatee lubbuu isaa sodaa rabbiitii fi rabbii eeggachuun cancala rabbii eeggachuutiin lubbuu isaa nama qabee nafsiyyaa isaa injifatee fi lubbuu isaa jala fadhiisii jala deemee ka if halaakee jechuudha. Kanaafuu aayata lamaan kanarraa wanni barru maali? Amalli ilmi namaa akka jijjiiramu jechuudha. Yoo iimaana keenya hogguutu haaromsine amalli keenya ni jijjiirama. Kanaafuu shattaana bayna akhlaaqi rajulin dachii fi samiidhaan siin ja'a. Gurbaa tokko hogguutu salaata shanan isaa masgiida jama'aan ka salaatu mujaddidin lil iimaan ka iimaana isaa haarayomsu musahhihin lil aqiida aqiidaa isaa hogguutuu ka haarayomsatu. Aqiidaa jechuun qalbii tana bakkatti hidhan isin wanni hidhamuu qabdu qalbiin qur'aanaa fi hadiis ilmii ka baratu fi gurbaa bakka dilii malee hin teenye isaa fi gurbaan ammaan tana jenne kun dachii fi samiidhaan isiniin ja'a. Kanaafuu rasuulli salawaatu rabbii wasalaamu alayhi maal jee? والحديث في الصحيحين من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إنما مثل الجليس الصالح والجليس السوء كهامل المسك ونافخ الكير. Fakkeenyi taa'umsa gaariitii fi taa'umsa hamaa akka gurbaa shittoo gurguruutii fi buuftuu afuufuutiiti. Gurbaan shittoo gurguru immaa an yuhdiyak yookaanuu hadiyyaa siif kennaa wa immaa an tabtaa'a minhu yookaanuu irraa bitatta shittoo sana wa immaa an tajida minhu riihan xayyiba yookaanuu foolee urgoytuu irraa dhageessaa wa naafiqul kiiri ka buuftuu afuufu garuu immaa an yuhriqa thiyaabak yookaanuu huccuu see sirraa guba buuftuun inni afuusan wa immaa an tajida minhu riihan khabiisa yookaanuu foolii ajuutu irraa dhageessaa. Akkuma har'a dura waliin jirre saahiba bareedaa hojii yoo deemte obboleessa kiyya si bareechaa. Saahibni fokkotaan ifii fokkotee atis si fokkisaa. Akkana fakkaatutti isin cufaatuu qissaa Umar radiyallahu anhu ni beeytan na fakkaata. Odoo islaamummatti hin seenne gaafa tokko lubbuun isaa tun akkumatti isa kaaseeti rasuula salawaatu rabbii wasalaamu alayhi ajjeesu malee je'ee sayfii fudhatee dhufe. Garuu rabbiin qoma isaa bal'isee qalbii isaa iimaanaan guuteenii san booda jaalallee dhugaa ta'e. كما جاء في صحيح البخاري من حديث عبد الله بن هشام رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه. نتي رسول وجهه عليه الصلاة والسلام تروي على رسول عليه الصلاة والسلام حرك عمر أبين يروقن عمر بن الخطاب رضي الله عنه رسولان صلوات الله وسلامه عليه يا إرجما ربي لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. يا إرجما ربي أتي أكاني أنا برت جالة مادا لبوتي جرمليجين. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا جين لك يا كنين ثاني والذي نفسي بيده إذا لبونتي يحرك إذا جرتوني سفقدا حتى أكون أحب إليك من نفسك جين. عنك لبوتي ترى أنا نجالة إيمان قوتوسا من أمن جين. يروقن عمر بن الخطاب رضي الله عنه فإنه الآن لأنت والله أحب الناس إلي من نفسي. أما أنت نجين ربي ننسي فقد يا إرجما ربي أتي أكاني نبرت جالة مادا لبوتي جرلي جنان. فقال النبي عليه الصلاة والسلام الآن يا عمر kunnuuti ammaan tana iimaanni guutuun si dhufe jeen. Yeroo kana hadiisa kana aalimtichi guddaan yeroo ibsu Imaamul Khaxaabii jaaniin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a maal jee? Hubbul insaani li nafsihi xabii'i, ilmi namaa lubbuu isaa jaalachuun waanuma jirtu tokko gartee namni lubbuu isaa ni jaalata, garuu nama biraa jaalachuun filannoodha. Filannoon san maali? Sababaa jira garuu filannoo san. Abbaa kee ni jaalatta, abbaa keeti garte dhiiga isaati foon isaati irraa dhufte, mobaayilii sii bitaas, saayikilaas sii bitaas. Saahiba keeti ni jaalattaani, akka barcaa sii bitaas, waan biraati sii godhaas garte sababaatu jira jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanni irraa fadhe ta filannooti irraa fadhe jechuudha. Kanaafuu maal jee? Lubbuu takka akkaataa isiin uumamterraa jijjiiruun hin danda'amu. Obboleeyyan kiyya walii galuuf jirraani. Maasha Allah. Haafiz ibn Hajar rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a maal jee hadiisuma kana jalatti yeroo yaada isaa ibsu? Qultu niin je'ee jee, yeroo Umar dura deebisan garte, yaa ergamaa Rabbii, waa cufarraan si jaaladha lubbuu tiyyarra malee yeroo joosan waan akkasumatti akkaataa itti uumametti deebiseefi, garuu san booda dubbii ol qabee gad qabee yeroo laalu, yaa ergamaa Rabbii, lubbuu tiyyarrallee sin jaaladhaa je'eenii. Kanaafi Rasuuliinis alayhi salaatu wassalaam al'aana yaa Umar jechuun isaa ey arafta wa nataqta bimaa yaji, ammaan tana beeytee waan jechuu qabdu jettee jeen. Yeroo duraa akkaataan hin deebite akkaataa itti uumame garte namni dhibbarraa dhibbatti ka'e lubbuusaa jaalataa nama cufarra, garuu akkaan isiniin jee reefun tan iimaanni nama ni jijjiiraa. Anaaf isiniifuu Rabbiin qalbii keenya keessatti iimaana nu haa jabeessu. Ammas fakkeenya biraa yoo laalle, warra fala godhu gartee saahiboota Fir'oownaa san akkam turan isaan? Maal ja'an Rabbiin yeroo isaanirraa dubbatu subhaana? وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. جبين فرعون في خفنا نتي نبي موسى عليه السلام ni injifannaa ja'anii. Yeroo kana haada isaaniitii fi ulee isaanii sihiriitti godhanii yeroo darban, akkuma Rabbiin nuu himetti wanni jawwee taate hin jiru garte. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annahaa tas'aa jeen. Itti fakkaatte gartee ijarratti waan sihirii godhanii jecha ka isiin fiiguu fakkaatti, garuu isiin bakkuma dhaabbattu san irratti sossooti malee waan jawwee taate hin jiru. Nabi Muusaan alayhi salaam ulee isaa fuudhee yeroo darbu odoo hin rakkannetti jawwee yeroo taatu yeroo agaran, kuni ilmi namaa akkana godhuu hin danda'uu jaan. Maaliif? Nama cufarra isaanii tututu beekaan isinii jaa yeroo san waan achi jiranii jecha. Maal ja'an? Qaaluu aamannaa birabbil aalamiin rabbi Muusaa wa Haaruun jaallan. Nuti rabbii aalamatti amannee jirraa, rabbii Muusaatii fi rabbii nabi Haaruunii alayhim assalaam. Gartee iimaanni akkatti qalbii jiru. Reefumaan tana jabeenya Fir'oonaatiin kakannaa nuti nabi Muusaa alayhi salaam ni injifannaa hin jenne. Ammaan tana garuu yeroo qalbii isaanii iimaanni guute yeruma san jijjiiramanii jechuudha. Iimaanni ni jijjiira jechuu qalbii namaa. Kanaafuu gabaabdutti obboleeyyan kiyya, yeroo san qabee Fir'oonni maal godheen? Isiniin fannisaa jeen, harkaa fi miila keessanis faallattiin isinirraa muraa. Yoo ni harka mirgaa mure miila bitaa irraa mure, yoo harka bitaa irraa mure miila mirgaa irraa mure, akkasittiin isin fannisa jennaan rakkoon qabuu jaaniin kullan. Iimaanni qalbii yeroo nama seenu waan naman daleessisan hin qabuun isiniin jaa. Kanaafuu iimaanni qalbii namaa yoo seenee jabaate, achi keessatti sodaan Rabbii yoo irra jiraatte, saahiba gaarii yoo qabaatte, amalli keenya dirqamaan isiniin jaa gaarii ta'uun jijjiiraman jechuu isaaniif. Aalimtichi tokko maal jee? Amala gaarii jechuun, haala toluu jechuun, atii fi Rabbii iddutti ta'uu mala, atii fi gabrootan isaa iddutti ta'uu mala. Atii fi Rabbii iddutti jechuun waan Rabbiin si ajaje godhu, waan Rabbiin irraa si dhorke irraa dhorkamuudha. Waan Rabbiin irraa si dhorke irraa odoo hin hifannetti waan san dhiisu, waan inni dhiisi siin jee san jaalalaan dhiisu. Waan hayyamamee jira. Amma haasawni hayyamama sii godhamee jira, garuu fuula isaatiif haasawuma sanuu dhiisu. Yoo haasawu guddatte nama hamachuuf ni kijibdaan siin jaa, fuula namaa barbaada. Sunnaa sunnaadha jettee tuffachuu dhabuudha. Sunnaa akka gootu si godha laal. Amala gaarii atiif Rabbii idduu jechuun akkana si goosistii jee. Gabaabduu kana jechuun maal jechuudha? Yeroo Rabbiin ani waan takka ajajeetiin jira, waan takka isin irraa dhorkeetiin jira yeroo jedhu, gabrichi amala gaarii qabu maal jechuu qaba? Sami'tu wa axa'atu. Yaa taligaa kiyya, waan ati naan jettu dhagayeetiin jira, waan ati naan jettu eehameetiin jira jechuu qaba jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaana maal jedhe? Falaa wa rabbika laa yu'minuuna hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara beynahum thumma laa yajiduu fi anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimuu tasliimaa. Lubbuu tiyyaan sii kakadhaa jaan Rasuulaan alayhi salaatu wassalaam, isaan hin amananii jeen hanga waan isaan jidduun mul'ate ati murtiisi godhanitti. Eega ati murteessite booda hanga qoma isaanitti jibbinsa ifitti hin agarretti, waan ati itti murteessan hanga jaalatanitti hin amannee jeen. Aayata bareedduu kabajaa qabdu tanarraa wanni barru maali? Waan fadheettiin isiniin jaa, anaa fi ati jidduu yoo khilaafni jiraate, diinatti keessatti ta'uu waan fadhetti yoo ta'e, Nabi Muhammadiin alayhi salaatu wassalaam murtii barbaaduun maqaamu islaaminnaadha. Anaa fi ati kanun murteessuu qabu Rasuulaa yoo waliin jenne alayhi salaatu wassalaam, kan maqaamu Islaam. Waan anaa fi ati jidduu argame san Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wanni akkanaa tun akkana taatii yeroo nuun je'e, qoma keenya keessatti jibbinsa agaruu dhabuun maqaamu iimaaniin siin jaa. Waan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhufeen harka kannuun maqaamu ihsaaniin siin jaa. Yoo tun sadeen hin mul'anne, anaa fi atuu rakkoo keessa jirraa beeka. Akkanaa jechuun atiif Rabbi jidduu akkanaa. Waan kana Rabbii jee, Rasuulaa jee alayhi salaatu wassalaam jennaan, yaada kee dhiisiin siin jaa. Yaada kee sagaraa gubbaa kaayii filaashitti dhayin siin jaa obboleessa kiyya. Yaadi kee gatii ka qabu yeroo Qur'aanaa fi hadiisa gaxxame qofaa. Yaada abbaa fadheetiin siin jaa. Aalima fadhe haa ta'uun siin jaa, dantaa aalima ta'e. Aalima fadhe. Gatii takka hin qabu jechuun wanni nuti goonu diina Islaamaa keessatti yoo Qur'aanaa fi hadiisa hin gaxxamne. Rabbii jee, Rasuulaa jee alayhi salaatu wassalaam harka kannu. Yoon kanni nyaanaa fi atuu rakkoo keessa jirraa beeku. Atii fi Rabbii gidduu jechuun amalli gaariin akkanaa. Atii fi nama idduutti amala gaarii ni qabdaa namni tokko akkasiin jiru, yookaanuu obboleeyyan kiyya, namni tokko amala gaarii mucaan kun ni qabaa yoo jenneeni, waa lama qabaachuu nu barbaachisaa obboleeyyan kiyya. Wanni lameen san maali? Badlul ma'aruufi qawlan wa fi'laa. Ilma namaatiif tola oolu maalitti? Jechaa fi hojiinillee. Obboleessa kee waan tokko godha, baarakallahu fi jazaakallah, assalaamu alaikum yoo jetteen, afaaniin tolotti oolte. Dalagaan waa'ee isa dhibe takka haajaa isaa yoo wajji deemtee wajji guutte, tola ooltee fi wakafful adaa qawlan wa fi'laa, isa miidhuu dhabuu afaanii fi dalagaanis, itti kijibuu dhabuu, isa dhawuu dhabuu. Gabaabdutti lameen tun qofni obboleeyyan kiyya rogo shan qabdiin isiniin ja'a, arkaana shan qabdii. Amala ati gaarii namni tokko ati mucaan kun husnul khuluq ni qabaa yoo siin ja'an, waan lameen sana qabaachuu qaba. Wanni lameen tun rogo shan qabdii. Ka duraa al-ilm, beekumsa. Ibnul Qayyim al-Jawziyyaa tokkana jee rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a Tahziibu Sunan keessatti. Ka duraa, roga duraa, al-ilm, beekumsa. Kalammeessa aljuud arjummaa. Kasadeessa asab obs. Kaafureessa xiibul uud ulee bareedduu. Kashaneessa sihatul islaam islaaminaan namaa tolu. Kaduraa al-ilm beekumsi yoo ati beekumsa qabaatte obboleessa kiyya beekumsi kun akkam si godha akka amala gaarii ifirratti fiddu si godha. Maariif rasuulli alayhi salaatu wassalaam rabbiin waan sadarkaa qabu waan kabajaa qabu waan gurguddaa fadhaa waan hoosota gadi aantii hin fadhuu jedhu kuni beekumsaanii akka beeku si godha jechuudha. Qalammeesaa aljuud arjummaa lubbuun arjaa taate akka arjoomtu si goote hogguutu obboleessa kiyya. Irra caalaa wanni namatti arjoomtuun haa xiqqaatu haa guddatu beekumsa ati qabduun namatti arjoomuudha. Yookaanuu yoo horiin ta'eef akka namni kiyya yoo garte yoo arjaa taate arja yoo arjaa hin taane garuu harki kannaan barre sagal deera deddeebi'a jaaniini. Namni muslimaa arjaa ta'uu qaba hogguutu. Kasadeesaa asaba obsa jechuudha. Jiruu addunyaatis ta aakhiraatis wanni itti dhaqaniin obsaan itti dhaqanii namni si miidhuu mala obboleessa kiyya. Yoo obsiti amala gaariin kun akka nu dhufu nu godha jechuudha. Kasadeesa kaafureesaa xiibul uudi ulee gaarii jechuun fahaadihi minnatun min Allaahi jalla waala suni arjummaa yookaanuu qananii rabbiin namarratti qananaa'u an yakhluqaka sahlan salsan gayra mu'aqqad rabbiin atumaa'u yeroo si uumu obboleessa kiyya nama laafaa naman ulfaanne godhee si uumu waan tokko rabbiitu jee rasuulaa jee alayhi salaatu wassalaam yeroo siin jaan daddafteetiti deebitaadha. Nama ammaan tanaa ka rabbiin rahmata godheef malee rabbii je'ee oduu jettuuni yaada isaatiin deebisuu fadha. Rasuulaatu alayhi salaatu wassalaam je'ee oduu jettuuniiti yaada isaatiin deebisuu qaba fadhaa inni. Garuu ati ulee bareedduu jechuun ati rabbiin qananii sirratti qananaa'u jechuudha. Ati rabbii jee rasuulaa jee alayhi salaatu wassalaam namni siin jennaan daddaftee deebitaa. Tashaniisaa islaaminaan namaa tolu waan afuran ammaan tana dabarsinu beekumsa arjummaa obsa ulee bareedduu waan afuran kanaa'u wali qabatti san maal jechuudha jaalawwan kiyya hanga ati qalbii kee keessatti iimaanni qalbii kee keessa jabaa hangam takka ati baallama rabbii dhugoomsita hangam takka yoo ati obsa nama obsa qabu taate ajrii rabbii biraa qabduuni miidhaa namni si miidhuu irratti obsitaa obboleessa kiyya. Inuma obsa bira dabarteetiti ni mi'eeffattaa miidhaa inni si miidhan akka namni ijoolleen xiqqoon karmeellaa xuuxuutti garte. Maaliif ni beeyta kaa ajrii tuutu ajrii ajaa'ibaati. Ajriitu guddoo namni obsa qabu namni jannata seenu nama sifaa afur qabu tokko warra obsa qabu garte way safaataadha jannatni. Amala bareedaa kana rabbiin waa kan obboleeyyan. Kanaafuu rabbiin subhaanahu aayata dila keessatti akka amala gaarii kana ifirratti finnuun nu ajaja. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabi Muhammadin salawaatullaahi wa salaamu alayhi maal jeen yeroo isa faarsu wa innaka la alaa khuluqin aziim. Ati amala guutuu qabdaa jeen yaa ergamaa kiyya irroominni keessa kan jiru. Waan biraa cufa ni qabaa garuu maaliif rasuula alayhi salaatu wasalaam amala gaarii qofaan isa faarsee amala gaarii tuutuutu obboleeyyan kiyya mindaan isii mindaa ajaa'ibaati. Bakka kaanitti rabbiin maal nuun jaa idfa'a billatii hiya ahsan fa idha alladhii baynaka wa baynahu adaawatun ka'annahu waliyyun hamiim. Nama sitti balleesse takka ati ittiin balleessinii tola oolii fiige yeroo san atii fi isa jidduu jibbinsi jirtu sanii kara gama jaalalatti jijjiiramtii jeelan. Bakka kaanitti waqaala ta'aalaa maal nuun jaa rabbiin waquuluu linnaasi husnaa ilmaan namaatiin waan gaarii ja'aa nuun jaa. Yeroo nabiyyallaahi Luqmaan irraa rabbiin nu odeessu maal jee alayhi salaam yaa bunayya aqimi salaa wa amur bilma'ruufi wanha anil munkar wasbir alaa maa asaabak inna dhaalika min azmi al-umuur ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختار فخور. Wanni kun cufa amma ayatni dabarsine obboleeyyan kiyya amala gaarii akka qabaannu kan gootu. Yaa ilma kiyya, salaata salaatii salaata dhaabii jeellan abbaan ilma isaatii waan jechuu qabu. Toltutti ajajii, hamturraa dhorkii, musiibaa si xunxe irratti obsii jeen. Wanniin gorsa amma si gorse kana isii tana dalaguun nama murannoo murateetutu isii tana dalaguu danda'a. Fuula kee namatti guurtee akkanatti mallaan cinaa takkaan naman laalinii jeen yaa ilma kiyya. Dachirra yeroo deemtus boonaa hin deeminii, Rabbiin nama boonu yeroo amna deemu gartee horii qabuun nama dhaadatu hin jaalatu jeellan. Abbaa ajaa'ibaa. Aayata hanganni qofni nu geessi waan sa'aan nuti nu dheeratti yookaan Rasuullinis alayhi salaatu wassalaam amala gaaritti hadiisa hedduu keessatti nu ajaja. كما جاء في صحيح الجامع وفي سلسلة الصحيحة من حديث عائشة وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. نمني مؤمناتك نجياجي عمل إساء غاريدان درجة غربا guyyaa soommanii halkan dhaabbateeti amaluma gaarii keetiin keessa obboleessa kiyya. Kuni maalitti nu garsiisa hadiisni kuni? Namni amala gaarii qabu guyyaa qiyaamaa miizaanni isaa ulfaataa ta'uu isaa. Miizaanni isaa ulfaataa namni amala gaarii qabu. Ammas bakka kaanitti maal jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam? Wal hadiisu fi sahiihayni min hadiisi عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. قافتكو رسول الله عليه الصلاة والسلام ارجموا إساتي أبا ذر جندب بن جنادة الغفاري عليه من الله الرضوان دقائي يروخن أبليس إساتي ميديني في قرباء النبي جوخنا واي إساخنا وان إقوة تقناتي نغدي جين أبليس إساتي رضي الله عنه دقائي تلالي يرو مكاته kunnooti Rasuula alayhi salaatu wassalaam amala gaaritti kaa ajaju agarre ni deebi'ee bisaa. Ra'aytuhu ya'muru bimakaarimil akhlaaq jeen. Yaa obboleessa kiyya, ani isa agareetiin jira amala gaaritti kaa ajajuun agaree lal. Kanaatu islaaminaa akka seenuu isa godhe jechuu abaadarri. Arra garuu amala gaarii kana hin qabnuun isin hin jaanutu. Masjida keessatti illee hin qabnu. Ummati gaafa duraa san alayhim min Allahi ridwaan haala masjidaatiin magaalaa seenanii, nuti ammaan tana garuu waan nama gaddisiisu haala magaalaa itti seennuuni masjida seennaan siin jaa. Salphinaan isin hin jaa kun obboleeyyan keenya. Ijoollee xixiqqoo ari'uu ifii fi inni nama guddaa ta'ee rabshanyaadha. Amala gaariitti haa jenna jechuudha. Hadiisa bareedaa tokko wallaahi na wajji ilaalee sun jaa. Hadiisa qalama dahabaatiin katabamuu qabu. والحديث في جامع الترمذي وصححه شيخنا الألباني في سلسلة الصحيحة من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. نمني إسنرا أكان أنا برت جالتما، نمني إسنرا أكان أنا برت إيهو قيا قياما جمتا أنسات نما حالته نوجي للرسول عليه الصلاة والسلام. يو أتي رسول وجه صلوات ربي وسلامه عليه أكا إني سجالة يوفيتي قيا قياماتك إسا وجه جنة قيدتك إسا وجه إيهو يوتو فيتي. obboleeyyan kiyya amala keenya tolfachuu qabnaan isiniin jaa. Wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum majlis wa ab'adakum minni majlisan yawma al-qiyamati as-sarsarun. Namni isin keessaa ana biratti akkaan jibbama, namni isinirraa akkaan gama taa'umsaatiin anarraa fagoo guyyaa qiyaamaa nama haasawu dubbatuu jee. Walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Nama haasawu dubbatuun. Namni haasawuu guddatu jibbamaadhaan isiniin jaa obboleeyyan keenya. Maaliif yoo haasawuu guddatte kijibuun kan oolamu beeku. Haasawuu guddannaan nama hamachuun kan oolamu. Wal mutashaddiquun jee ammas namni akkaan ana bira jibbama nama faxina ta'uu fedhu hin agarre obboleeyyan keenya. Darajaa isaa hin beekanni. Nama aaqila ta'uu fedhu haasawuu keessatti hin agarre. Nama sanii jee nama dirqitti aaqileef godhuu fedhu. والمتفيهقون جي أما متفيهقون جي صحابان يرو خنما جانين يا إرجما ربي تغطي نتي نما هاتو قدتوز بيني جرا نما جر اتفاتنا إبغدوز بيني جرا فما المتفيهقون جتشون هاري صحابتي أينو إسان كني أمتي متفيهقون جنان قال عليه أفضل الصلاة وأتم السلام المتكبرون warra boonuu jeenu. Bakka biratti ibse boona jechuun nama huccuu bareedduu uffachuun namni boonaa hin jaamu. Baxrul haqqi wa ghamxun naas boona jechuun. Dhugaa dhufte deebisu nama tuffattee nama laalu. Atifaan nama taatee haasoo nama namaan jiruun agarree taa'umsa keessatti. Nama sanii jechuudha. Bakka kaanitti ammas Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Wal hadiisu fi sahihi al-jaami وفي سلسلة الصحيحة من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. والنمان تكفو يا قياما ميزان أكان كنما ألفيس هنجروجي ميزان مؤمنا عمل غاري قبل. Akka gaariitti wanni miizaana namaa ulfeessu guddaan jecha laa ilaaha illallah jechuudha obboleeyyan keenya. Eegasii subhaanallah wa bihamdihi subhaanallahi al-aziim jechuudha. Eegasii amala gaarii. Waan sadiin kanaa dutuutu miizaan namaa ulfeessu. Warra guyyaa qiyaamaa miizaanni isaaniif ulfaatirraa rabbi isin haa godhu obboleeyyan keenya. Wa inna Allaha la yabghadu al-faahisha al-badii jee eegasii. Namni rabbiin jibbu nama haasawoo fokkotaa haasawoo garte nama san rabbiin ni jibbaa jedhe. Nama haasawoo fokkotaa haasawoo rabbiin isan jaalatu. Yaadadhuun siin jaa obboleessa kiyya. Nama garirraa haasawni afaan isaatirraa ba'u waanuma fokkotaadhaan isinii jaa. Hattaa jaartii isaa nama akkaan isatti dhiyoottillee ilmaan isaatillee ta'umaan taane waanuma fokkottuu malee hin joon. Yaadadhuun siin jaa obboleessa kiyya. Rabbiin nama jecha fokkotaa jiru ni jibbaa jecha kana yaadadhu. رسولات جيدي عليه الصلاة والسلام عمل غاري في جنان اسمين جا والله حديث تقوت جرا ما حديث عجائبات اسمين جا بلي والحديث في سلسلة الصحيحة من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله ومن والاه أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان مهقا. أني واتي إذا سينيجي نما مرما إنسان على أتي أغاتاتين يو أبلي سقي نما وجه مرما إنسان رسول الله عليه الصلاة والسلام نانو جنة غيظتي أني واتي سيتي تنجرا وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازيا. أما اللي جنة جدتي أني واتي if qabeetiin jiraaje nama kamiif if qabeenii beeytanii obboleeyyan keenya nama taphaatillee hin kijibne taphaafillee hin daabar. Awwa Abdulhakim aboluu sana agartee ammaan tana as biraan kutee bar aboo saayinii sittiin taphadha mee silkii dhayi sun taphaami obboleeyyan keenya nama taphaaf hin kijibne halli waan ati hin goone godheetiin jiraa jechuun saayiboota isaa biratti namni amma fuula barbaaduuf haraam hin goone godheetiin jira jaanii. Taphaaf garuu yoo ati kijiba dhiiste jidduu irratti jannata an ibsii qabeetiin jiraa siin jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه وفي رواية لمن حسن خلقه أو كما قال صلوات ربي وسلامه عليه. أما من أولد جيبر أولد فردوس الأعلى. Sanitti waasinnaa itti qabeetiin jira nama amala isaa tolche. Amala ifii tolchuun waan safaataatii mitiin isin hin jaabboleen ta'e. Gabaabduutti waan sa'aan nu dhiyaattee jecha amala gaarii yoo isin amala gaarii qabaachuu feetan obboleeyyan tayya waa afur yoo qabaattan isin amalli keessan amala gaariidha. Waa afur yoo qabaattan amalli keessan amala gaarii. Yoo waan afuran tan hin qabaanne garuu gaa sattaraan nu waa sattaruun isin hin gaa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a maal jee kitaaba isaa Madaarij Saalikiin keessatti ka duraa as-sabr obsa qabaachuudhaa jiru. Ka lammeessaa al-iffa haraam irraa lubbuu tana tiisu. Ka sadeessaa ash-shajaa'a jeyna. Ka afureessaa al-adl wal qixxummaadhaa jiru. Ka duraa as-sabr sabrii qabaachuun akkam gooti seeta nama sabrii qabu lubbuun isaa tun akka dallansuu isaa liqimsuu isa gooti. Akka Rabbiin Qur'aana keessatti wal kaazimiina al-ghayza jee garte dallansuu akka liqimsutti si gooti obboleessa kiyya sabrii. Wa kaful adaa akka nama miine si gooti lubbuun obsa qabdu akkana si gooti. Wal hilm ammas nama miidhuu dandeessu akka irra dabarsuuf si gooti. Wal ana akka hin jarjarre si gooti. Tuni darajaa maaliiti? Darajaa beekumsa faayidaa qabaachuuti. Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedhe? Yu'ti l-hikmata man yashaa wa man yu'ta l-hikmata faqad uutiya khayran kasiira wa maa yaddakkaru illaa ulul albaab jedhan. Rabbiin ogeessummaa nama fadheefi kannaa. Nama Rabbiin ogeessummaa isaaf kanne dhugatti waan guddaatu isaaf kanname. Kana namni beeku jee ummata aynii qabu qofaatu beekaa jeelan. Sabriin sun qofni obboleeyyan kiyya sharxii sadii qabdiin isinin jaa. Ka duraa al-ilm beekumsaa. Ka lammeessaa al-hilm odoo nama miidhuu dandeessu irra namaa dabaruu. Ka sadeessaa al-ana jarjaruu dhabuu. Sharxii sadeen kana waa sadiitu balleessu obboleessa kiyya. Ka duraa wanni balleessu al-jahl wallaalummaa balleessaa. Ka lammeessaa namaaf irra dabaruu dhabuu garte saniitu balleessa. Nama akkaan jarjaru ka sadeessaa jarjarinsaa balleessaa. Sadeen duraa sanii tolcha sadeen kanaatu balleessaa. Ka lammeessaa al-iffa haraam irraa if eegu lubbuun haraam irraa hogguutu if eegu akkam gooti abbaa kana akka qaanfatuu isa gooti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam qaanfachuun khayrii waa hundaatii jiru. Yeroo qaanfatu haasawa fokkotaa akkan dubbanne si godhu. Akka naman hamanne, akka namatti hin kijibne, akka nama walitti hin dirre si godhu. Tasadeessa ashtajaa'a jeena ta'uu. Jeena jechuun nama humna qabaatee nama tumu odoo hin ta'in akka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam jedhu. Kamaa fi sahiihayni min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Innama shadiidu laysa shadiidu bisur'aati jedhu. Nama jabaa jechuun nama rislingii giximiyaa nama wajji godhee nama injifatuu miti. Innama shadiidu alladii yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Nama jeena jechuun nama yeroo dallane dallansuu isaa san liqimsuu jeelan. Amala gaarii kana Rabbi nu haa kennu obboleen keenya. Beekumsa faayidaa qabu dalagaa gaarii wajji Rabbi nu haa kennu. Ka afureessaa al-adl wal qixxummaa. Lubbuun hogguutuu waa'ee waan wal qixaa daleeydu tunis jeenummatti nama kaastuu obboleeyyan keenya. Yoo namni sitti balleeyse akka nama hin miine si gooti wasanarraa akka hin baane. Waa'ee Rabbii keessattis akka hin gabaabbanne si gooti. Ati Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akka jeegarte jiddu jureeysaa ati. Namni sitti balleessu wasana irratti hin dabartu ibaadaa Rabbii keessattis hin gabaabbattu. Beeyna tafriiqi wal ifraaqi san hin qabdu jechuudha. Amala afuran kana yoo waa afuran kana qabaatte ati obboleessa kiyya amala gaarii ni qabda. Waan afuran kana waa afur kabiraa yoo ammaas qabaanne amalli keenya amala hamaadhaan siin ja'a. Afuran kuni amala gaarii akka qabaannu nu godha. Afuran ammaan tana haasa'uuf deemnu insha Allah akka amala gaarii hin qabne nu godha. San ka duraa maali obboleeyyan kiyya? Aljahl, wallaalummaadha. Kalammiisaa azulm, roorroo namatti godhuu yookaan nama miidhuu. Kasadeessaa ashahwa, fadhii fi jala deemuu. Ka afureessaa alghadab, dallansuu. Waa afuran kana yoo qabaanne amalli keenya ni bada. Ka duraa san wallaalummaan, nama wallaalaan akkamii waan guutuu irrutti akka laaltu si godha obboleessa kiyya. Waan guutuu irrutti akka laaltu. Waan irruu guututti ilaalaa. Waan bareedaa fokkotaa isa biratti, wanni fokkotaan isa biratti bareeda. Nama wallaalaa akkanuma haalli isaa. Dhukkuba ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nutti ka jiru yoona yoo beekuu feetan, dhukkubni keenya waanuma lama obboleeyyan keenya. Furmaatii isaatis waanuma lama, dhukkubni sanis waanuma lama. Ka duraa wallaalummaa. Ka lammiisaa fadhii fi jala deemuudha. Wallaalummaa beekumsaa dhabamsiisa. Fadhii fi jala deemuu ikhlaasa rabbiitti dhabamsiisa. Ka lammiisaa roorroo namatti godhu, zulmi. Zulmi jechuun waan takka bakka kaayuu qabdu bakka malee kaayuu jechuun obboleessa kiyya. Namni zaalimni bakka arjaa itti ta'uu qabutti inni qorqodaadha. Bakka qorqodaa itti ta'uu qabutti inni jeyna. Bakka haraam dhaqeetii waan gaabbasan saahiboota isaa gaabbasan. Bakka qorqodaa itti ta'uu qabu. Gartee zaalima jechuun waan bakka kaayuu qabdu bakka biraa akka keessa si godhu. Bakka inni itti gammaduu qabutti ni dallanaa. Bakka itti dallanuu qabutti ni dallana. Ni gammada. Bakka if qaqqabuu qabutti ol if qabaa inni. Bakka itti ol if qabuu qabutti if qaqqaba. Nama zaalimni akkanuma dalagaan isaa. Ka afurii isaa dallan, ka sadee isaa shahawaadha. Fadhii ifii jala deemuu. Fadhii ifii jala deemuun tun bakka lamatti qoodamti obboleeyyan keenya. Fitnatu shahawaa, fitnatu shubuhaat. Fitnatu shubuhaatiin ka ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam adda ciccirtee adda nu kan qoodde tana jechuudha. Namuutuun ilaalta mudawwara uffatee jira, areeda guddisee jira, garuu namuutuu dhukkubsataan. Akka Rasuulli alayhi salaatu wassalaam jeen agarre. والحديث في ظلال الجنة وفي سلسلة الصحيحة من حديث معاوية وأنس بن مالك وأبي هريرة رضي الله عنهم ما جاء رسول الله عليه الصلاة والسلام: افترقت اليهود، يهودان بكا 71 قودمتي جي، فواحدة في الجنة و70 في النار. تك ور جنتاتي، 70 ور إبداتي جي. وافترقت النصارى، أمتي كريستياناتis bakka 72tti qoodamanii jiru. Takka warra jannataati, 71 warra ibiddaati jiru. والذي نفسي بيده، isa lubbuun tiyya harka isaa jirtuttiin kakadhaa. لتفترقن أمتي على 73 فرقة. أمتي قياس bakka 73tti qoodamaa. 72 warra ibiddaati, takka qofaatuutu warra jannataati jedhe. Sahaabaan ni ja'aniin, eenyu isaan kun jannaan? Qaala alayhi salaatu wassalaam: aljamaa'a. Isaan tuutaa jeelal jamaa. Jamaa'aan san sahaabaa fi ummata hanga qiyaamaa dhuftutti warra isaan jala deeman jechuudha. Fitnatu shubuhaat, yeroo Rabbiin diina isaa kana sitti fakkeeyse nuu dhumtee jirtiin isiniin jaa obboleeyyan keenya. Akkuma shayxaana hin agarre itti wal fakkeessee bara. Namni akka shayxaanatti Rabbi gabbare ni jira obboleeyyan keenya. Ilman namaatirraan jiru bara. Amata meeqa gabbare Rabbi? Amata 80,000 Rabbi gabbare. Hajjii kar takka lama sadii miti ka godheen siin jaa. Amata 14,000 hajjii godheen siin jaa obboleessa keenya. Garuu maal jeen? Ana khayrun minhu hin jenneeni. Maal jechuu mee laata? Ilmiin inni qabdu san cufa humaa takkan goonee fi muslimni ammaan tanaatis akkasi hunnooti bijjitti godhee jira. Kanaaf Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a: وهل أوقع المرجئية والقادرية والخوارج والمعتزلة والروافد وسائر أهل البدع فيما وقعوا فيه؟ Ummata kana cufaatu tuuta jalloota ammaan tana warreen isinii yaamu jiru obboleeyyan keenya. Kadabare baatii 2 dura yoo yaadattan isinii himeetiin jira arjummaa Rabbiitiin. Yoo jaraan jahan isinii hime san obboleeyyan kiyya. Jara san yoo qabattan nama fadheen siin jaa. Khuxubaa asirra dhaabbatee yoo haasawe odoo arraan tana qofa ka isa agarte guruppii kam akka ta'e isa beektaa makfachaa inni jechaan je'een jahan isinii himeetiin jira. Ummata kana cufaatuu jee Ibnul Qayyim warra Khawaarijaa, Mu'tazilaa, Rawaafidaa ummata Shi'aa wanni bid'aa keessa isaan naqe muraada Rabbiitii fi muraada Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaam isaaniif hin galleen isiniin jaabadha. Bakka 73tti ta'a adda nu qiqqirteen siin jaa. Wanni kana cufa fide maali ni beektaa? Addunyaa jaalachuutu kana fide. Bololummaatu kana fideen siin jaa. Hawaasa keessa guddina jaalachuutu kana fideen siin jaa. Fitnaan taanis fitnatu shahwaadha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhe? Sahaabaadhaan min hadii wal hadiisu fi sahihayni min hadiisi Amr ibn Awf radiyallahu anhu. Ani Rabbiin isinii kakadhaa jeen. Ana booda isin miskiina taatanii ani yaada isiniif hin qabu jeen miskiina taatanii. Garuu addunyaan tun isinitti ballachuudhaan isinii sodaadhaa. Akka ummata dabarte isaanitti ballattetti eegasii wal dorgomtanii jee akka isaan wal dorgomanitti akka isaan dhabamsiistetti isinis isin dhabamsiistii jee. Namni addunyaa jaalate nama bololaadhaan siin jaa. Nama dhalaa jaalateen siin jaa obboleessa kiyya. Hawaasa keessatti guddina fadhuutuutu kana cufa fideen isiniin jaa. Yeroo san amalli keenya amal hama Rabbiif odoo hin ta'ini jama'aa keetiif akka rabshaa gooti si gooti. Inni garuu Rabbiif lolu jiru itti fakkaata. Garuu inni jamaa isaatiif lolu jira beeka. Fitnaan lamaan fitnatu shubuhaa fi fitnatu shahwa. Namni Qur'aana qara'ee hadiisa qara'ee bid'aan bakka lamatti qoodamti siin jaa. Ummata qabrii gabbaruutu nahnu ahlu sunna wal jamaa siin jaa salphina. Onnoo ilaali yoo Rabbiin biyyi namatti godhe obboleeyyan kiyya nuu dhumteen siin jaa bara. Ka afuree isaa dallina dallansuudha obboleessa kiyya. Al-ghadab. Namni yeroo aaree dallansuun tun akkam nama gooti qalbiin tun akka boonaan guutamtu qalbii ta'e gooti. Nama boonaa si godha. Nama haasida si godha nama dallansuu dallansu. Nama akka jibbitu si gooti obboleessa kiyya. Dhugaa akkam fudhanne si godha. Namni yeroo aare yoo dhugaa agarallee bal'aadhaan siin geejjisa. Gurri isaatis duugaadha. Akkam fudhatu. Kanaaf Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kamaa fi sahihi targhiib min hadiisi Abi Dardaa radiyallahu anhu yaa ergamaa Rabbii dullanii ilaa amalin idhaa amiltuhu dakhaltu aljanna aw kamaa qaal yaa ergamaa Rabbii gama waan takkaa na qajeelchii jeen yooni waan san dalage sababaa waan saniitiin kaniin jannata seenu jennaan qaala alayhi afdalu salaati wa atammu salaam laa taghdab walaka aljanna. Hin dallanin jannataatu sii jira. Yoo dallante akkasii haasida nama godhu obboleessa kiyya. Qalbiin tun akka boonaan guutamtu si godha. Dhugaa oduu agartuu hin fudhattuu siin ja'a. Amala afuran kanaatu balleessa. Haasawa kiyya aayata Qur'aanaa takkaa fi hadiisa lamaaniin fixuu fedha obboleessa kiyya. Aayatni duraa aayata ajaa'ibaatiin siin ja'a. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. إسانوان قرا كن يرتي قبسو غدن نتي قروان كن إسان قتلتنا جي ربي قرا تو كن جن نبي قروان كن إسان قتلتنا. بابا علمي جان أتي ترجر دعوة جان أتي ترجر نجادي جان أتي ترجر بس كتب غير ربي سبحانه. حديث لمي سا عمل غاري أكا أركنو بلي سغيا وني أركنو ربي سوداچوني سنجا صاحب غاري ني أركننا إيمان قلبي تنيا إيمان جبيتوني أركننا. أما سيتي أركنو مال سيتونو بليين كي دعائني أركننا نسنجا دعائي تجبا شودا. رسول الله عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي صححه شيخنا الألباني في صحيح الجامع وفي الإرواء من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي جيلا. يا الله يا الله أكا بفقي يقبانا تلتتي. Keessa kiyyaas na tolchii jeellan. Eenyuutuutu akkana jaasa? Alayhi salaatu wassalaam. Irra caalaa ilma namaatiin siin jaaban. Qadraa Nabi Muhammad salawaatu rabbii wa salaamu alayhi nam tokko hin beekun siin jaa mootii moototaa malee. Nam tokko isa ka beeku hin jiru. Isumaatu isa beekaan siin jaa. Beekumsi keenya walirra adda ta'uun isa beena. Sahaabarra nam tokko hin beeku. Malee aslii isaa Nabi Muhammad salawaatullaahi wa salaamu alayhi waan inni ta'e mootii moototaa malee nam tokko isa hin beekun siin jaa. Isa kanaatu akkana jee yaa rabbii kiyya akka gubbaa kiyya naa tolchitetti keessa kiyya naa tolchii. Tana nu barbaachisa jechuudha. Ammas du'aa'iin kan كما في صحيح مسلم من حديث زيد بن أرقم رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والبخل والهرم وعذاب القبر. اللهم آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. جئت كان دعاء قرأت تريلان دعائي تنا يو بين هبوت دعائي تنا جتو قبنا أبلي ينقي ربي يو غزغر سمني عمل غاري خنني أركنا anis ka dubbate isinis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Taa'umsan jiteenyu kana guyyaa qiyaamaa warra isaaniif ragaa boorraa rabbi nu haa godhu. Rabbiin warra jannataa nu haa godhu. Beekumsa faayidaa qabuu fi dalagaa gaarii rabbi nu haa kennu. Ikhlaasaa fi ittibaa fi dhugummaa rabbi nu haa kennu. Warra rabbiin du'aa dura toobaa gama irra deebi'ee toobaa gama isaa deebi'urraa rabbi nu haa godhu. Sakraata irratti warra shahaadaa dhugaa qunnamerraa rabbi nu haa godhu. Du'aa booda jaalala isaatii fi jannata isaa warra qunname nu haa godhu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والعمل الصالح بما تحب وترضى. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الثقة إلا بك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.